Daakuutti siin qooree. Daakuutti siin qooree. Waldaa isaatii kan irraa fuudha jarri qeerroo wajjiniin. Maaloo kaanii kaanii jedhaa jedhaa. Susee lubbuu jirtaa? No, qaamni hin gaanye hin geenye kaasa. Kan maalii barbaadne kan jara abbaa gadaa isinii fidu. Fayyaa moo waan isinii fida. Maal gocha eeggisiifte naa gitti kana booddee rakkoo. Hojii nama sarbu guddichi. Inni nagaa isaa wallahi dafa dafa wallahi yoo rukutames maal mushkila. An kana keessaa marqaa nyaadhe wallahi marqaa jeraarsii abbaa isaa gisee. Ata babusi taana dafa taana booda. Waa himuun hin ta'u. Wallahi dhuguma waa himiin waa himuun kun hin bade ni galee taaf godha. Taaf godha. Astaghfirullah duuba maaliin haasaara. Wallahi dhuguma wallahi gaaf ila naanta marqaa jira nyaadhe iddoo akka nyaa'u. Maqaa rabbi wallahi wallahi jechuun asitti gadi gali sin godhe wallahi maqaa jira akkatti mi'a wallahi maqaa rabbi wayyoo maqaa rabbi sana wallahi dhugu la wallahi maqaa rabbi amma yeroo duraan namni intini dhan akkatti la ila ma Maqaa rabbii dhibu. Akkatti mi'aa wallahi maqaa an arsii baatee kan jara arsii lixaa ta'e an beeku. Kan arsii ta'e akkatti mi'aa wallahi. Way way du'ee bade malee an qixxaa maa antuni sana hin dagadhe malee gaaf sana wallahi. Maal taate naan jedhan an bar wanti nyaa dhiisuu dhukkuba lakkina dhukkubne dhee wallahi. Maal taate oo maal taan jedhee nan beekaa dhateettee ma dhiiste. Antuniin hawwiin hin beektii meeqa silaa. Sokkota kan shakkaratti mi'aa. Numa nyaadhaa biraan ka'uu dide hin quufne jedhen ammas ammas hin quufne maal taate naan jedhen wallahi marqaa jara rabbii sina nyaachisu namni utuu nyaatu hin jirtan rabbiin sina waan hin arge rabbi sina agarsiisu marqaa jaraarsii wallahi waan hin arge. Marqaa jaraarsii marqaa. Marqaa jala wallahi mana Oromootti utaaluun sodaadha. Mana Rabaatti akkatti utaalaa ture maaf mushkila wallahi Oromoon na ajjeestu. Marqaa jalaatti wallahi marqaa wallahi kan Jimmaas nyaadheera kan Wallaggaas nyaadheera garuu kan Arsii akkatti mi'aa wallahi marqaa jalaatti kan nyaanne ture asitti hin argee wallahi. Rabbi ana yeroon barbaadu malee amma amma Arsii malee hin heerumu garuu yeroon barbaadu malee wallahi dhigu. Wallahi way marqaa jira amma yoo booda marqee viidiyoo waraaba ishee marqe tanaan jedha wallahi marqe tanaan jedhanii viidiyoo isin waraaba ishee wallahi inni hawwiin kaatu jechuudha. Nama namni irraa goree karaa irraa jallifatu. Argitanii Oromoon wanti inni namni waan akkasii kan haasoftu. An nama marqaa marqu barganaa viidiyoo isinii waraaba wallahi wallahi isinii waraaba laa wallahi. Follow deebisii. Follow deebisee maal isinii godhaan birrii qaamaa yoo naa guutuu diddanii isin baankii isinitti mannaan dinne isin. Follow isinii deebisa ishi birrii 5 yoo qabaattan birrii 2 naa erga. 1000 qabadhaa wallahi dhugu 1074 Usmaan kan jettu kun teenku akka isaatti nambara manaan taatanu 1074 qabadha wallahi birrii 5 yoo qabaattan birrii 2 naa ergaa qimmamochi maaf mushkila iqaamaan koo naaf guutu mana keessa akkasitti hin taa'u gabbayee viidiyoo isin waraabba suudii kana fi salmaaniin fi bira deema wallahi yoo isin iqaamaa naa baachifte edaa 1000 qabadha 74 70 73 4 26 birrii 5 yoo qabaattan birrii 2 dabarsitan. Wallahi kun birrii qaamaan kootti naaf guutu. Ilaa iluu nama jara Ameerikaa irraa walitti na qabe, qeerroo nama jara Itoophiyaaf jara biyya alaa irraa walitti na qabe. Ee barreessee rabbaan ta'e, ee akkasuma isa irratti walitti qabame birrii qaamaa guuttu tetaraa. Daalee meeqaan baafata? Mana keessa akkasitti hin ta'a. Wallahi viidiyoo iddoo barbaadan dhaqee isinii waraaba sila. Wallahi laazim. Wallahi dhuguma nama guddaa tas jira laataan fataa jechuun barbaada raayif. Nama namni irraa goree karaarra. Wallaahi wallahi birrii yannaa ergaa wanta netta yoo qaamaan naaf hojjetamuu etta. Iddoo wallahi. Usmee gurbaa jirta intala gurbaa baalee. Nama namni irraa goree. Wallahi yoo hawwi dhuftes yoo qeerroon dhufes maafi mishkila wallahi. Garuu quraana duddubbee koramaa kan akkas godhadha ammoo nagaan isin. Nagaa kooti sii qorii. Birrii 5 erga wallahi maqaa rabbi ana mana utuu qaama qabaatin akka godhatu qaama qabaadhe iddoo barbaade isin geessee viidiyoo waraaba wallahi iddoo isin barbaaddan. Qaamaan kun irraa dalagamu birrii qaamaa naa guutaame amma isin maal taatan? Si ergaa. Ee naa ergaa kunoo baankiin barreeffama kan isaa barreeffate tokko immoo isintu bar awwal jechuudha birrii keessi qaamaa keessa paaswordii keessa lubbuu kee dhiisii baafadhu. Kormee akkasii dhabuun hin ta'u isinii baafna jettanii achi na baastanii kaatanii bakka birrii qaamaa akkanaa guutuudha namni naa gashuudha yaa karoora qabda namni waadaa galtan fa'i kaleessa jechuudha mana jara maakii fa'i idoo biratti naa gashaa bakka birrii qaamaa kootti naa guutuu. Wallahi bakka an na huqqisiisuu kaa wallahi na dabbaraadha. Birrii qaama naa guutu naa gashe wallahi. Uffata isin jettan kana bittee bitadha ni qaama amma kun akka naa baasu dafa wallahi. Ammas mana raba tokko gallee gonaani wallahi laazim. An nama billaa harkaa bahee akkamitti isin qaama na dalsiisu tuffattanam. Duuba maal taata wallahi. Wallahi dhuguma bara. Dafaa mee. Mee namni siif hin kennine naan jettan dafa. Ijoolleen tokko tokko immoo na bira kottu jettan. Si bira dhufe qaamaa malee hin dhufaaree uffata sii binna jettan. Biricha birrii na argaa dura qaama baafadhee uffata maalii naa bittanii miti. Uffata faata ishiita keessa galuu birqiidha moo isaan uffata maatti godhee qaamaa naa hojjechiisa. Namni iqaamaa birrii qabne immoo miskiina akka kootii immoo giiftii naa kennaa yeroon taphadhu. Qurxummii fa'i naa buusaa wallaahi mirgicha namna biraachu maal jechuusi. Wallaahi dhuguma Oromoo. Amma isin bara amma ani amma yooni akkuma dhiqqataa kitaaba wayii isinii barreesse wallaahi barana filannoo jira filannichis darbeera amma anaan filattan jechuudha wallaahi. Amma iqaamaa irra dalasiisaa ummaa taataa dhiisaa akkuma balaa irratti buutan jira baay'attanii na baaftan. Arabni na qabe araba harkaa bahe kalaas qaama na dalasiisa. Akka kana inni cabe wallaahi gaafa sana xiqqoo na dhukkubdii. Wallaahi. Oromoo haadha koota abbaa koota ergan jedhee waa hunda isinitti himachuun qabaame wallaahi akka kana na dhukkubdii xiqqoo. Dafa aadaa amma qaamaan dalasiisti moo akkam goonu? Ayyaa ana wallaahi amma rafaana lafti duwwaadha. Wallaahi dafa gaama wallaahi. Wallaahi waliin dhimmi qaama dalasiisaa amma qaama dalasiisa wallaahi. Qaama dalasiisaa. Duuriyyee duuriyyee maaltu na godhe wallaahi duuriyyee miti wallaahi laazim nama araba harkaa bahe bare. Araba sammaana isaatti nama gorsee nama gurgurataa oolu Oromoo gurgurataa oolani bare akkasittan bar duraan maaf ijoolleen arabni qabatin jedhaa bare. Namichi gaaf sana maal jedhe seenaa koo isinitti himu namichi gaaf sana maal jedhe ta'e dhaabadhaan isaa hojjetu naan jedhe laa maaf jedhe kanas jedhe inni deemee daa inni duuka fiigi wallahi inni duuka fiigi laalaa maaf isin jedhe yoo harkaa fiigee namichi na qabe shorxaan natti dhufte eetiin dhaabadhe wallahi. Dhaabadhee qaba malee silaa nan fiige. Yoo shorxaan natti dhufte eetiin dhaabbadhe akka waan inni madaama araba koo ta'ettiin qodaa na gargaare. Qodaa sana fuudhee amma inni mana isaa geessutti barri isaarra yeroon ga'u. Maal jarri kun geemmii nama furtaanii barri isaarra yeroon ga'u na dhaggeeffadha. Barri namicha sanaarra yeroon ga'u. Ol gali naan jedhe ati obboleetti kooti naan jedhe ana musliim ana koof Allah ana koof Allah arabbi arab gaafa waa tokko isinitti dhuftee ana koof Allah isiniin jette hin sobdi akkas hin sobdu beeka wallaahi hin sobdi. Dura buusanii akka ati amantu dhadhanii ana koof Allah ana musliim siin jedhan sobanii. Wallaahi dhugum nama akkas jedhu namanii naasin. Wallaahi laazim namni arabuma humti rabbiin sodaattu hin jirtu. Achumaan gaafa sana ollaga ishee manni isaa akka itti bareedu. Talli ishee hummaa argatte. Manni isaa akka itti bareedu wallaahi laazim achumaan ollaga ishee nan nan jedhu museetti dabaladhee museen filayya. Jahan yeroo itti dabaladhee poolisiin fidee dhufamuun gadhiiftadhee museen. Achumaan sa'aatii 4 jedhe sa'aatii 4. Inni san sa'aatii 3 halkan keessa akka Itoophiyaa sa'aatii 9 garuu immoo ganama sa'aatii 1 jechuudha. Ganama sa'aatii 1 hanga sa'aatii 1tti obboleessi kee dhufu taanaan madamii taata naan jedhe. Wallaahi maqaa rabbi dhugum sa'aatii 1 booddee madamii taate. godhe. Argitanii an nama haramni akkasitti na ba'a. Wallaahi anaan imimmaan na qaba wallaahi yeroo namticha sana yaadu. Saniifuu kan gidduurraa bahee ka'ee seenicha afaaniin imurra isiniin barreessa iqaamaan irra dalagaa Oromoo. Wallaahi kitaaba isinii barreessa. Wallaahi laazim. Amma jarri kun seenichuma inni mana jaraa taa'u kun naannatti dibamaa nyaata naa kennama marqaan naa kennama seenichuma sana gatiin dalageef jechuudha. Isinoo maal gochuu qabdan? Wallaahi laazim. Asargichee nama na garaachu. Isin duuba maal taatan Oromoo bira itti waan ta'u Araba birattuu nama akkasitti jiraataa ture. Nama namni irraa goree itti goree. Ayyaa Oromoo wallahi amma silkii iPhone naa bituu qabdan. Tokko jedha. Itti aansuun immoo iqaamaa na dalaguu qabdan. Lama jedha. Wallahi yeroo jalatti raftu rakkina gosinitti madda jechuudha. Kanaafuu dafa iqaamaan birrii 5 godhaaf guuttu jechuudha dafa. Wallahi inshallah qeerroon fi iluu walitti naa qabaaraniin dafa 200,000 nagashaa keekii naa muramtu booddee indaaqqoo bittee dhuftii hawwii hojjedhee viidiyoo isinii waraaba. Mo'aa koollee achumaan laaltan wallahi dhuguma. Akkasii baqqaani. Mee amma isin na jala teessanii kolfitu birrii 5 yoo baankii keessan keessa jiraate birrii 2 naa dabarsaa 3 hambifadhaa. Yalla. Wallahi dhuguma bar normaalii dha tokko immoo jala taa'e. Maaltu normaali dha wallahi dhuguma. Yaa Rabbi naa qaqqabsiisi. Iqaamaa dalagachuu barbaada. Sila Oromoo bira deemee waan sadaqaa manuma deemee waan barbaade hin jiraadhu. Sadaqaa ta'us waan barbaade of hin dadhabu isin galee. Birrii dhabuun heeruma dhabuu seetan moo ani heerumuu hin barbaanne malee. Nama namni irraa goree anatu itti gore. Ay Oromoo. Wallahi an barre maaf yeroo hunda kolfitaa inni isin naan jettan immoo bakka lubbuun bina keessa jiraattee taa'ee isinii haasa'uu kanatti iyyuu xiqqoosi. Maaliifuu isin jechuudha wallahi umurii keessan achi butaatii kaatii eerumaatii umurii keessan achi butaatii wallahi yoo maatiin giddidhaan isin biraa baaseyyuu umurii keessan achi butaa kaatii biyyaa baa wallahi akka kootti biyyaa baatanii salphattu taphattanii hin quufne wallahi tole bakka umurii keessan achi butaa biyyaa baa wallahi akkaawuntii kee jedhanii hun immoo akkaawuntii isinitti mihaa qabanne 100,000 gashaame tap godhaa tap share copy link everybody. Tokkommoo geemii taphachuuf ergate garuu namni na taphachiisu hin jiru maal taappii bichaadhaan hin taphadhaan. Muzambili maal ta'e muzambili maal ta'e? Namni rafaa irraa akkamitti sirba isinii banam sirba maalii gaa bakka barreessan barreessinaaf nama daban barreessinaan tokko barreessinaan hin gaashee tokko barreessinaan hin gaa. 200,000 nagashaa sayyoo ani keeka isinii muraa wallaan. Keeka nyaachuun feetan hojii isin. Keeka nyaachuun feetan wallaahi keeka isinii mursiisa. Wallaahi. Nyaachuun feetuumi. Nambara manaa ta'a sayyoo. Nambar on uski nambar.